Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota jirtu, akkam jirtan? Fayyaan keessan jiru, jireenyi aafiyaan ibaadaan maal fakkaatti isiniin jedha. Har'a sa'aadaan yookaan warqeen shoon maaliif akkanatti aadaan faayamtee dhuftee jechuu keessan hin oolu, gaafii isinitti ta'uun hin oolu jechuudha. Har'a warqeen shoon akkasuma immoo keessummaa haaraya nama takkaa isin hin argin qabadhee waan dhufeef jechuudha. Keessummaa tiyyaallee wal isin barsiisaa. Oromtitti sabboontuu intala Oromooti. Kanaaf ka daawwattoota kiyya, har'a gammachuun qabaa. Gammachuu addaa keessa gaggalee jira, alhamdulillahi rabbil aalamiini. Namni yoon biyyaa baatee biyya namaa jiraattee aadaa ta'e yoo argitee waa si dura immoo mul'atan, waa hedduu si dhagayama. Waan ati beektu fa'a waa hedduu si dhagayama. Sababa saniin jechuudha har'a gammachuu obboleettii tiyyaatiifiin dhufee. Duraan dursee osoon gara sagantaa kiyyaatti isin hin dabarsin jechuudha, obboleettii tiyyaan wal isin barsiisaa. Keessummittii tiyya tana mee salaama isin haa gaafattu, wal barattaniin isinin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami jirra jirtu, hordoftoota Warqii Show? Warqii Show. Nayyee. Maqaan kee hoo eenyu sin jedhan? Misraa Maamad naan jedhan. Maqaan isiitillee kunoo akkuma isin dhageettan jechuu, keessummittiin tiyyata har'aa jechuun maqaan isii Misraa Maammad jedhamti. Maashaallah, tabaarakallaa jechuudha. Har'a kunoo na wajjin isinillee akkuma ani faayadhetti jechuun faayatte na wajjin as baatee mul'attee jirti jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Aadaan teenya tun hedduu bareeddi. Hedduu das na gooti, ittiin gammada aadaa tiyyaa wallahi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, aadaa Oromoo jechuu ittiin gammada, hedduu takkaan itti gammada. Har'a daawwattoota kiyya, sa'aadaan maaluma qabattee nuu dhufte kaa jedhee wallahi hedduu. Mee isin akka isin yaaddanitti har'a sa'aadaan maal qabatteetiin aadaa kanaan faayamtee isin dhufte isinitti fakkaata isiniin jedha. Gaafii isinitti haa ta'u, daawwattoota kiyya isiniin jedha. Mee isin akkam naa jirtanii? Fayyaa naa qabdanii? Ani hedduu takkaan isin yaade, wallahi hedduu takkaan isin yaade. Daawwattoota kiyya, kaa waanuma adda addaa haasa'uun illee na dabbareetumaan ofirraa miidiyaa irraa gizee takka takka dhadhabamaa jechuudha. Kanaaf ammoo har'a wanni ani har'a miidiyaa kanarratti deebi'ee dhufeef jechuudha, obboleettii teenna kaa Roozaa Tube. Maashaa Allah tabaarakallah, maashaa Allah tabaarakallah. Obboleettii tiyya Roozaa qaalii, intala Oromoo, intala Baalee, sabboontuu Roozaa tiyyaa, baga naa gammaddee, baga gammaddee, baga gammaddee siin jedha. Alfi alfi marraa yeroo hedduun irra deebi'ee wallaahi gammachuun tee sun hedduu anas na gammachiiftee jirti. Yaa bareedduu tiyyaa siin jedha. Baga gammaddee, mabruuk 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 siin jedha Roozaa tiyyaa jechuu dandeetta jechuudha. Inshaa Allahu ta'ala ka har'a wanni an dhufeef, Roozaa tiyya, akka aadaa biyya teetiitti, akka aadaa Arsiititti, tamaam, sirba aadaa Arsii ka Roozaan geggeessuun sirbaaf jedheetiin dhufe har'a. Alhamdulillahi rabbil aalamiini ka. Akkam jetteti? Maashaallah. Akkasii kaa, inshaallah hanga dhuma sagantaa kiyyaatti kana wajjin turtan affeerraa kiyya isiniin jedha. Daawwattoota kiyyaa kabajamoo jaalatamoo, baganaa jiraattan isiniin jedha. Jaalalti tiyyate onnee irraa maddite, akkumaan isin jaaladhu daraniin isin jaaladha, hunda keessan akka takkattiin isin jaaladha. Qilleensarraa wuu jettee ta'uun irraa burqitee jaalatti tiyyate dhugaa isin bira naa haa geettu isiniin jedha. Daawwattoota kiyyaa, baganaa jiraattanii. Aadaa tiyyatan hedduun itti gammadaa, hedduun jaaladha. Waan aadaa, waan adda addaa, waan isin itti gammaddan, waan isin itti bohaartan isiniif waraabee gad isinii dhiisa jee waadaa isinii seeneetiin jira jechuudha. Har'a yoo nama of biraa dhabdillee wanni kee, aadaan tee yoo tuttuqanii si dhageessisan waatu sitti ka'aa jechuudha. Miira keessaan galtaa jechuudha. Maashaallah, wallaahi laziim, viidiyoo obboleettiin teenya sa'aadaa waraabdee mooyyee tumaa jechuudha. Fiddigoo shawaa shawaa ta'e nanoo biyya teennatti fiddigoo san fiddigaa isiin. Maashaallah, maashaallah, sa'aadaa teennaa, asumaanuu siinillee akkam naa jirta? Nagaa naa qabdaa? Fayyaa keetii? Jiruuf jireenyi aafiyaan ibaadaan maal fakkaatti siin jedha kaa maatii tee waliin. Yaa bareedduu tiyyaa, baganaa jiraatte siin jedha sa'aadaa teenna qaalii. Maashaallah, maashaallah, tabaarakallah. Garuu na hinaafsiftee jirtaa, akka an galu na gootee jirtaa sa'aadaa. Wallaahi hedduu xiqqaan miira keessa galee gizeen viidiyoo ati achirraa gadhiistu laale imimmaan guyyuutiin, wallaahi daawwattoota kiyya, guyyuutiin imimmaan bu'aa akka jiban ta'in kanarraa dhugaa jechuudha. Hedduu xiqqaan si dhagayamaa, waan biyya teetii, waan aadaa keetii gizeen agartee. Hedduu takka natti dhagamaa, hedduu takka miira keessa na galcha jechuudha, daawwattoota kiyya. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya qaqqaaliif gaggaarii isinin jedha, ka dhiiraa ka shamarranii hundi keessan haga dhuma sagantaa kiyyaa na wajjin turaan affeerraa kiyyaa isinin jedha. Warroonni amantaa biraa qabdanillee ashamaa, harka fuune, akkam jirtan, fayyaa qabdanii, oromtoota sabboontota dhiiga koo isinin jedha, damee koo, dhiiga koo, foon koo isinin jedha, naa jiraadha, sabboontota tiyya. Isintuun na boonsaa, anis isiniin boonaa, isinis naan boonaa isinin jedha. Kanaaf kaa gara sagantaatittiin isin dabarsa jechuudha. Gara sagantaatitti akkamitti nu dabarsuu deemtu sa'aadaa har'a adda kee sanuu dhuftee akkamitti nu dabarsuu deemtu jechuun keessan hin oolu. Har'a gara sagantaatti adda kiyya osoo hin ta'in obboleettiin tiyyi Misraan gaachana kiyyaa, intala Oromooti, sabboontuu dhiiga kiyyaa, maashaallaa, namadditti argamti kun akkuma isin agartan jechuudha. Har'a anaa fi Misraan jechuun waan addaa ka waan addaa mee daawwattoota kiyya, wannummaan addaa sun maali jechuun keessan hin oolu. Waan addaa xiqqaan isin agarsiisuu deemna jechuudha. Akkasitti kaa like, share, subscribe aadaa teenya kana guddisaa isin jedha. Aadaan teenya nu boonsitii. Aadaan teenya ulfinna kenna. Aadaan teenya gaachana kenna. Haga dandeenyetti biyya namaatillee jiraannu aadaa teenya ol qabuuf yaaduun dirqama nurratti ta'uu qabaa isiniin jedha. Dhaamsa kiyya kun jechuudha, daawwattoota kiyya. Kanaaf ani waan isin gaddisiisuu fi waan isin aarsu waraabuu hin fedhu kana booda jechuudha. Wanni an waraabu, viidiyoon an waraabu, waan aadaa keessanii, waan isin waa irraa barattan yoo taate malee kana booda wanni biraa, wanni isin gaddisiisu, wanni natti isin aarsu isiniif hin waraabu. Hanga duraan isin aarsaa ture dhiifama narraa tayaa, dhiifama narraa tayaa, ooyifii naa godhaa, afooynaan illaahi, ka muslimaa, ka kiristaanaa hundi keessan, warroonni amantaa adda addaa qabdan guutuun, obboleeyyan kee qaqqaaliif gaggaarii, warroonni natti rifattan garaan dhiifama naa godhaa. Wallaahi isin jaaladhaa, hedduu takkaan isin jaaladhaa isinin jedha. Kanarraan kaa Rooziyyee tiyya bareedduu tiyyaa, maashaallah, rabbiin bultii gaarii, bultii gaarii, inshaallah bultii sabattuu rabbi sii haa godhuu, bultii ulfinnaa, bultii har'a si gammachiiftee si naasiftuu miti, bultii inshaallah umrii ittiin dheerattu sii haa godhu siin jedha, du'aayi sii godha, yaa qaalii tiyyaa bareedduu tiyyaa siin jedha. Viidiyoollee ni laallattaa abdiin qaba, akkaan laallatteet itti gammaddu siin jedha. Roozaa tiyyaa, intala Sa'idoo Amaan, bareedduu tiyya qaalii siin jedha. Obboleessa kiyya Sa'idoo, atis baga gammaddee, maashaallah tabaarakallah, intala tee sadarkaa kanaan rabbiin baga sii gahee siin jedha. Akkasuma haati isiitis baga gammaddee, akkasuma firoottan isiitis hundi baga gammaddan isiniin jedha. Walumaanuu firoottan kee guutuu, aanaa fi ahlii kee guutuun baga gammaddan siin jedha. Firoottan warra jaarsa keetiitiin illee mabruuk, mabruuk, alfi mabruuk. Haga gallee rabbiin nagiyaa wal nu agarsiisutti inshaallah alfi mabruuk, alfi mabruuk siin jedha. Bareedduu tiyya, hangaan sii gammade Roozaa tiyya, har'a ka addaan bahee sirba siif sirbuu deemaa. Sirba har'a ka akkam sirbuu viidiyoo Roozaadha Sa'aadaan jechuun keessan hin oolu jechuudha. Wallaahi har'a sirba aadaa biyya teennaatiin Roozaa sirbuu deema. Beektan hojii sirbitaa? Hayyee, inshaallah ta'ala. Waan akkasiitti isiniin jedha, daawwattoota kiyyaa, har'a sirba akkam sirbuu deemti Sa'aadaan jedha. Qaasilaa inni sirbi ulaagaalee hedduu qaba jechuudha. Har'aaf ammoo waan ulaagaalee san guutuu namni na bira jiraatee guuttachuu hin dandeenyeef jechuudha. Hangumaan danda'e, hanguma qalbiin tiyyatti na gammaddeen sirbee fi garaa isii booressa jechuudha, inshaallahu ta'ala. Hanga dhuma sagantaa kiyyaana wajjin turaan affeerraa kiyya isiniin jedhee jira. Kaa daawwattoota kiyya, share, like, subscribe, viidiyoon kun yoo akkam kanaaf hamilee natti kennaati, akka waan gaggaarii, waan babbareeda, waan isin gammachiisu anillee yoon isin akkasii hamilee na kennitanii viidiyoon illee akka gaariitti naaf laalame kaniin dafee dafee isinii deebi'u ta'a jechuudha. Yoo hamilee na cabsitan ammoo isin dafee dhufuun Allahu alam isiniin jedha. Waan akkasiiti kaa, sabboontota tiyya qaqqaaliiwwan, amma gara sagantaatti kaa kan dabarru taana inshaallah. Akkasi kaa, inshaallah. Roozaa boontuu, rooziyee boontuu, boonaa ooltuu, seeruma ooltuu, si geggeessa manni kee eessa. Ganyaan booraa naqanii fuuloo, biyya beeynee dhaqanii kuunoo, si geggeessa manni kee eessa, si geggeessa manni kee eessa. Anuun beeka hadamaa keessa, anuun beeka hadamaa keessa. Hiriyaa hiruuti yoo hiruuti yoo hiruuti yoo hiruuti yoo. Takka waliin dhaalanne tiruu tiyyoo tiruu tiyyoo tiruu tiyyoo. Sobatu wal geege sinaanun seene sinaanun seene sinaanun seene sinaa. Baalehoo karamba lehoo karamba lehoo karamba lehoo karamba lehoo. Rooziyoo magaalaa tubbaa addaan baanee hoo addaan baanee hoo addaan baanee hoo. Yoo akka waliin kolfitu waliin kolfitu waliin kolfitu waliin kolfitu. Kuulanii si hunoobsitu si haa gorsitu si haa gorsitu si haa gorsitu. Yoo akka waliin kolfitu waliin kolfitu waliin kolfitu waliin kolfitu. Goddanyaa si hunoobsitu si haa gorsitu si haa gorsitu si haa gorsitu. Shirora shiboon shirora shiboon shirora shiboon shirora shiboon shirora. Way dhiira ta'ee si lolaa sirbaaf si tolaa sirbaaf si tolaa sirbaaf si tolaa. Rooziyyee jedhaa warri kee maalii malli kee maalii malli kee maalii balli kee. Gabataa dayii nyaatanii dayii nyaatanii dayii nyaatanii dayii nyaatanii. Rooziyyee bayaa kaasanii dhuftee jaataniin dhuftee jaataniin dhuftee jaataniin. Rooziyyee bareedaa tubbaayyee turumbaaniyyee turumbaaniyyee turumbaa. Tirrii jedhan kaasilaa wayita kana maal godharee adda ta'e yaa bu'a. Maashaallah. Maashaallah. Baaliyoon ufiinuu horee ufiinuu horee ufiinuu horee ufiinuu horee deebi'ee ufiinuu holee ufiinuu holee ufiinuu holee ufiinuu holee. Takkatu waliin rukkannaa waliin rukkannaa waliin rukkannaa waliin rukkannaa. Durba baaliyyoo jedhanii eessaan guddannaa eessaan guddannaa eessaan guddannaa. Wal malee hin deemne takkuu warraabbii arguu warraabbii arguu warraabbii arguu. Roozaa tiyyittiin gammadde jedheetiin yaada wallaahi laziim inshaallah garaan na booree si biran jiru inshaallah rabbii wal nagayaa wal nu agarsiisu siin jedha qaalii tiyya bareedduu tiyya waan akkasiiti siin jedha kaa. Rooziyee jedha warri kee maalii malli kee maalii malli kee maalii malli kee. Roozitti afaan fi rimbii afaan fi rimbii afaan fi rimbii afaan fi rimbii. Eenyuma waliin taphadhaa gizee iriftii gizee iriftii gizee iriftii. Baaliyoon odaan dalla'u odaan dalla'u odaan dalla'u odaan dalla'u. Sa'idoon obseen danda'u obseen danda'u obseen danda'u obseen danda'u. Hiriyaa obsaasii ta'u obsaasii ta'u obsaasii ta'u obsaasii ta'u. Gaara gaararraan gubatee way gaara sanii way gaara sanii way gaara sanii. Ilma rooziyee fuudhatee way faaya sanii way faaya sanii way faaya sanii. Bombaalee yoo waanda kadhu yoo waanda kadhu yoo waanda kadhu yoo waanda kadhu. Manallee yoo waan haradhu yoo waan haradhu yoo waan haradhu yoo waan haradhu. Durba baaliyyoo jedhanii tolchiitu maddu tolchiitu maddu tolchiitu maddu. Haa ah way biyya ko ah yaa rabbi anallee na galchi ka inshaallah yaa rabbi kiyya biyya tiyya na galchi du'aa naa godhaa isinin jedha daawwattoota kiyya akkuma isaanii kanatti anillee nama galee waan adda addaa waraabee isinii gadhiisu biyya tiyya keessa deemee rabbi na haa godhu du'aa naa godhaa isinin jedha daawwattoota kiyya waan kana hedduun itti gammaddan jedheeti yaada kaa jechuudha waan kana shari'aan illee hin dhorgu aadaa teetii jechuudha. Gabataa dahii nyaatanii dahii nyaatanii dahii nyaatanii dahii nyaatanii. Roozii yoo bayaa kaasanii dhuftee jaataniin dhuftee jaataniin dhuftee jaatanii. Abbeettuu gabbaara nyaatee gabbaara nyaatee gabbaara nyaatee gabbaara nyaatee. Haateettuu wayaa uffatee wayaa uffatee wayaa uffatee wayaa uffatee. Roozii yoo beela'u uffadhu garaa muradhu garaa muradhu garaa muradhu. Rooziyee gadoombe rooziyee gideembe nehoo gidee baradhu gidee baradhu gidee baradhu. Durba zaamanaa jedhanii tolchiitu madhu tolchiitu madhu tolchiitu madhu. Shaa jedhe birraan shaa jedhe birraan shaa jedhe birraan shaa jedhe birraan shaa jedhe. Rooziyee abbee maal jedhe abbee maal jedhe abbee maal jedhe abbee maal jedhe. Qarooma nyaafaadha lattee gabbaasaa jedhee gabbaasaa jedhee gabbaasaa jedhee. Uuuy, garaan na boora yeroo isaatii. Maashaallah maashaallah. Tallisee shiboon tallisee shiboon tallisee shiboon tallisee shiboon tallisee obboleessi kee rooziyyee giddii callisee giddii callisee giddii callisee shiirora shiboon shiirora shiboon shiirora shiboon shiirora shiboon shiirora way dhiira ta'ee si lolaa sirbaaf si tolaa sirbaaf si tolaa sirbaaf si tolaa. Takkatu wal geege sinaanun seene sinaanun seene sinaanun seene sinaa ka boruu karaan ka boruu karaan ka boruu karaan ka boruu karaan ka boruu rooziyee heerumni nooluu garaan haa boyuu garaan haa boyuu garaan haa boyuu takkatu waliin rukkannaa waliin rukkannaa waliin rukkannaa waliin rukkannaa nyaamni nuu xalaata durbaa isaan guddannaa isaan guddannaa isaan guddannaa. Hirishaan gogeemu kumaa sibiilaa miti sibiilaa miti sibiilaa miti nu maraa karaan ka'a numa sibichaa miti sibichaa miti sibichaa miti. Roora'ee garaa roora'ee garaa roora'ee garaa roora'ee garaa roora'ee rooziyee garaan boora'ee garaan boora'ee garaan boora'ee garaan boora'ee. Gaara gaararraa gubatee way gaara sanii way gaara sanii way gaara sanii ilma rooziyyee fuudhatee way faaya sanii way faaya sanii way faaya sanii. Jabbilee waliin tiisine waliin tiisine waliin tiisine waliin tiisine goofaroo waliin jiisine waliin jiisine waliin jiisine waliin jiisine. Gaariseen odaan dalla'u odaan dalla'u odaan dalla'u odaan dalla'u rooziyoo obseen danda'u obseen danda'u obseen danda'u obseen danda'u hiriyaa obsaasii ta'u obsaasii ta'u obsaasii ta'u obsaasii ta'u yoo inni takkaasii lolee takkaasii lolee takkaasii lolee takkaasii lolee roozii zamaanni tolee sindooytu uleen sindooytu uleen sindooytu uleen. Maashaallah. Dila sun dandeettii. Haa taatu sirbuma namaatis haa ta'u sirba wayita dhalaa heerumsiistanii waan garaa namaa nyaatee garaa namaa booressu. Wallaahi yoon itti yaade malee tana ammatti. Harkaan qabu. Akkas gaabbileen kiyyaa qaqqaaliif gaggaarii isinin jedha har'a ka mee wanni kun yoo ka isin gammachiisu taate isinuu ka komantii jalan barreessitanii sa'aadaa itti nu deebi'ii waan kanaan gara fuudhaa taphachuuf qophiidha isinin jedha. Hanga dhuma sagantaa kiyyaana wajjin turuu keessanis baay'isee isin galatoonfadha, isin jaaladha, isin jaaladha. Daawwattoota kiyyaa naa jiraadha, naa ulfaadha, naa kabajamaa yoo balleesses na uffolchaa isinin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa.